kaadue isa isaanii eeggatantoo kaadue harkaadue abjuu isaanii harkaadue dhalli isaanii mucaan isaanii hojjetan akka abbaa faadhatti harkaan kan eeggatan harkaadue ol fuudhi harka kee waan siin jedha wanta ta'uudhattu si harkaadue kan ofirra gaddeesse har'a dachaa ta'e akkasii kan waaqayyo samiirraa sii baneera harka kee ol kaasii inni harkatti du'e ka'eera jedha kan lallaba darkatti du'e kan geggeessummaa darkatti du'e kan diinagdee darkatti du'e asirta ganama gaasirratti dubbata sii ka'eera jedha waaqayyo harka kee ol kaasii naa ka'eera jedha ayyaanu abjuun kee ka'eera arrabame saduu keenya godhe qabeetoo akka boosetti naftooniin dabalee akka boosetti nafoniin boo'ichi kee galataan geeddarama jedheen kanama nu siifaa ta'u maqaa Yesuus wayyaa gaddaa sirra jiru warra wayyaa galataan geeddaraadha dhiphina kamana kee jiru warra boo'ichaan geeddaraadha namni boo'ee gara inni boo'icha si keessaa furu warra waanni mana kee dhufa olkaasi waaqayyo mana koo dhufa ilaayyaatu gaashatti fudhaa xuruu godhaa fudhaa yeroo dubbata haaleluyyaa kana booddee hin boo'an warri boo'anis hin sobanii beektu miti warra du'aa warra nama wajjin hirmachuu danda'anii beektan namicha hin beeknu garuu ollaa keenya namni du'a maa inni seenna fooxaa mana koone hin beeknu ishii ollaa keenya kubaa warra du'aatti olin gashoonneeti gootanii beektanii bee warri gootanii beektan baanuma gootu yaan waliitu malee hin beeknu damne deemee ta'e bakka ishii mana tokko arratu warra dhiphina keessi ajjaban sobanii warra inni si jaalatan garaan nakaa warra akka Yihuudaa afaan inni nungata garaan kurkuree dhufe boo'icha Yesuus Kiristoos fannifamuu isaatti hin gammada garaan garuu kurkuree dhufe garuu afaan immoo itti marama Maariyaam Maartaa kan jaalatu sobee baga waan si gaddisee garaatti kan jedhu jira garuu gaddi Maariyaam gadda xumuraa miti gaddi Maariyaam itti fufaa miti gaddi Maartaa itti fufaa miti duuti Alaazaar itti fufaa miti ol kaasne dhiphina kee harkaadhamni kee miidhamni kee itti fufaa miti gidduuttan sii dhufaa yoo eenyu argaa kanatti walii galuu kan barbaadu itti fufaa miti gidduuttan sii dhufaa yoo akkasina ol kaasaa iyyaatoo gaddi koo itti fufaa mitiidha rakkinni koo itti fufaa mitiidha dhiphina koo itti fufaa mitiidha akka waaqayyo itti fufaa miti waan bal'aatti si kutaa yoo jalatti farikana matona maya hamuraadha sochisitti dhaga'amuu qabaadha itti fufaa miti harkaadhamni kee itti fufaa miti boo'ichi kee waaqayyo gidduutti sii mul'ata eenyu kana manu har'a jalqabee sirraa geggeesse maqaa Yesuus Summoo qoraafana xurratti wal lolan summoo affeellatanii nyaatan Alaazariin awwaalan dhukkubni Alaazar garuu Yesuus bira ga'e dhibbinni Alaazar garuu Yesuus bira ga'e Phaawulos akkasidha gubbaan keenya inni nama foonitti mul'atu yoo gaddumaa deemeyyuu inni namni jaannu laalee nu miizanu yoo gaddumaa deemeyyuu keessi keenya inni namatti mul'anne irraa boruu areeffamaa deemaa kai maqaa Yesuusiin kai maqaa Yesuusiin mul'atan kan duute kai maqaa Yesuusiin diinagdeen kan duute kai maqaa Yesuusiin fayyaadhaan kan duute kai maqaa Yesuusiin abjuudhaan kan duute kai maqaa Yesuusiin yaa nama mul'anni keessi harkaa du'ee qoraan taatee jirtu har'a mul'atichi dachaasii deebi'eera harka kee ol kaasii naa deebi'eera jedha dabalaa naa deebi'eera jedha sirratti ajajeera maqaa Yesuusiin Meeshaa bukkee qabiito ati sin kaataa anis nan kaari. Jari. Namni sin tunne si biraa ka'uu qaba. Ati sin kaataa anis nan kaari. Sababiin isaanii mee? Nuti waan du'aan nu fayyadu waliin. Nama nalaa waldaa kana keessaa abbootiin qabeenyaa tokkaanii ka'u. Raakonni tokkaanii ka'u. Doktoroonni tokkaanii ka'u. Faarfataan tokka'ee ka'a. Waan si harkatti du'eetu si biraa beeti keessaa mul'attee baala. Kana booddee
akkaadaa Israa'elitti waasanii beeku isaan. Dubbii kanas mattoonni Alaazarin awwaalanii galanii mulluu nyaatan. Yoo Yesuus Kiristoos eega isaan awwaalanii dhufee seene akkaadaa Israa'elitti namni amma guyyaa sadaffaatti du'aa kaa'anii eegu. Kitaaba irra jiru seenarra jira.